La si qabe. Akkamitti an haya isaan absitti qabu jiru hin geeti biyyaa dhiistee. Maallaqa illee ani jaalladhanii beektanii. Hanga feete ah maallaqa ni jaalladha beektanii. Kuunfatti si fakkaatu jira malee waan hamma. Hayyee bakka na fakkaatan maybe waan haaraa ta'e na fakkaatee baas bakka absii waan fedhe godhadhu asirraa hin deemaati. Jechuun amma maaliif tokko kan Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtoota hordoftoota ogeessa jaalalaa akkam jirtan nagaa. Har'aan tana waan addaa takkaan qabadhee isin dhufe piraankiin nama godhuu deema har'aan tana piraank fatiyaan piraank godhuu deema. Har'a dura piraank nagaa irra dalageen beekuun Takkaa piraankiin hin milkoofne qabatee. Yeroo hedduu wanta godheeni yeroo ati na jalaa badii akkasuma viidiyoo san dhiises ni jira. Garuu har'aan tana akkana milkaa'u abdiin qaba inshaallah akkam jette birraa. Ni milkoofne har'a inshaallah. Innaa Itti qofa lutee sana irra fatee. Piraankiin keenya himnaafi. Walumaan kalaallu ta'a. Hanga dhuma piraankii keenyaatti nu wajjin. Amma Fatihaa irratti hin dawwalu deema. Chaalenjii takka dalaginaa kottu yeetii yaamuu deema. Anaaf jechuun yuutuuba kiyya irratti. Innaa isin dhuftee hoggaa dhuftee booda immoo piraankii irratti dalagina chaalenjii miti jechuudha. Saniif ammaan dawwaluuf hin deema achi booda walitti deebina isii yaamne. Few minutes later. Kabajamtoota hordoftoota kiyya amma duraa suguta akka irratti dawwalee ture birraani dhufutti hin jira amma taraa lammaffaadhaaf irratti dawwalu jira jechuudha. Isuma jarjarsuudhaaf chaalenjiin qabirraati jennee wanta godhu jirra. Dawwaluu fi Laawud godhe. Yaamu jira. Haa Fati. Eessa geesse si eegu jirra? Dhufuutiin jira gibbi jalaan jira amma. Ayyata. Eessa eegu jirra? Eessa meeqaffaadha? Afraffaa. Dhufu jirti kaameraa. Reeffannaa. Kaameraa sirrii. Silaa wajjin teesse. Isaan teesse dhiiroo. Akkana isaa wadaas himi. TV gubbarra oolu. Irra No, TV gubbaan ta'u asii as as laala. Waan soofaa kana jalatti akka Makaddaa dhufu. tana akkana godhe. Gabaree gabaree shi mana mana shi jedhu. Amma dhufu dhiyaatte silaa. Milkaa'uu qabaa. Aktiifatii haala sirrii laallaa waan isin jedhu. Dhaamsaa isin keenyaaf. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Maal isaanii jedhamu lama nama sadii hin dandeenya. Dhufu jira ijoollee. Obsa kana. Toltee dhufte haa ta'u. Ikraamni barbaangaan deemu jiraan beektaa? Sani hanga asiin waliin kootu dhanii ammaas motora osoo karaa irratti eeguu jiru. Hanga isin jedhu nagaa nyaatanii. Laaqana nyaannee jalqabni Asuma laaqana. garuu obsa akkanatti. Awwaan yommuu rafe eega kalee hin rafnee miti. Haa egaa rabbi bilbila mana jalaa akkasiin ganama kana birraa guyyuu rabbi yoo waan leedanu ganama hanga sa'a 7 lama rafe sa'a 8 dabalee uffati ammoo sitti tola. Halkan Namni dalagaa na ganamaan ka'a. Ciisaa tokko kana samii wallaalaa. Maali samii keessatti waan biqilee? Samii ala bultee yoo samii isaan harkisee lama. Fooqii keessan gubbaarra hin qabda. Urjii lakkoofsa galgala ciisaa. La la si qabe. Jala si qabe. Asitti jaalamaan tuna qabsa. Maalumatti rakkoo hin dhagumaa. Maal wayi akkana godhata fuula akkami fuula kanaatiin chaalenjii naa dalaguu deemta. Maal ta'e? Ambar mirqaan hin qabu chaalenjii kana osoo inni wanta irraa beektanii. Guyyaa keetti akkasii gammachuu mirqaan aan dalaginaa guyyaa kiyyaa jettee waliin dhoyitee Birraan rakkootii hin beektu biroo. Maali maal kennin afintanii? Maal jeetiin siin. Rakkoo kanaa sana nu badheen beekas ni beekamu. Hedduu ulfaata. Hello. Oh, Ifra. Aapse Ifra. Maal sanatti garuu ati? Waan hin taane takka. Maaltu yeroo qoyimee waan jiru wajji Birraa furraa. si himeetiin jiraa miti amma sirra deebi'ee si himu. Maali dhaqoon ana mistira anaaf anaan himtu? No mistiraa miti fati maal ni beektaa? Dhimmoota takka lama walitti qabnu addi lasan keessaa kana jee naa yoo naa jechuudha. Faamiliidha amma rakkoo. Haa, kan ollee anaaf ati maaltu Mokola. Kalee mi torbaan kan hunda wanta naan jiru jira. Ne eegu jira deebisaan. Maali maal taate? Maali? Siif Faamilii maali dhukkuba? Maali dhukkuba? Miti akkasii miti fati. Maal ree? Tiyyaa takkaatu ala jira. Maal? Murtee moo? Isiin ala jirti. Obboleettii? Obboleettii tiyyaa miti. Fuudhi naan jiru jiran. Tiyyaan irra guddoodha. Haaya! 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 Waan biraatiin saba jiraanu. Akkamii tire yaa ruuzi Tiyyaa nama godhaatis. guddoodha. Bilaatii si malee absee kan kee. Kana dama Ameerika. Kana dama Ameerika. Ameerikaa jirti. Namaan Kanaafuu Ameerikaa. Garuu wayii si malee akkasii. Yoo ani Tiyyaa Ameerikaa nama- deemte na baafadhu please. Nan irraanfatin. Nan irraanfatin. Tiyyaan irra guddoodha. Namaan jaaladhuu qaba. Viidiyoo waliin dalagaa baane kana faaya Nama yaala. jettee illee dalaa daanuu faara. Anuma kana faara. Maqaan Maal tiyyaan bareedu? Nama guddaadha. Nama irra guddaan si jechuu jira. Maami argatte. Maali gaa hayi? Innaa fuudhii faamilii wajji wal ta'anii jiranii tiyyaan tujjaara biyyarraa wanta qabdi. Amma amma bar sagalee naa seenu ture basaare amma. Sistarii. Qo'ee mee ho'i sii mati. Faamilii keetti dirqisi fuudhee maal fayyadatinti? Namaan jaaladhuun qabaa sun hin jiruuniiti bar. Jaalalaa fi ijoollee xixiqqoo tanaaf maarree dhiisiiti nama bultiif sii ta'u fuudhii. Atillee ilmaan xiqqaa dhiistee fuudhee maal godha baree? Osoo namaan jaaladhuu qabu. Bakka yoo inni fudhatee si hin jaame. Yoo fuute ani yoo Ameerikaan hin jires garuu immoo nama sana guddaa akka fuutu hin fedhu. Garuu immoo yoo fuutee Ameerikaan deemtee jiraatte jiruu hin bareeddu. Homaa rakkoon qaba. Fuudhu malee akkamatti wanta na gootu si fakkaata. Maal? Fuudheetii miti kan asitti deemee achi dhaqu. Akkasii godhuufi. Ilmaan meeqa? Hayi nama ilmaan qabu lakkaan. Narra guddoodhaa isin sin jiru afaan. Narra guddaa jechuun nama takkaa lama nama dhama. Nama Nama takkaa lamaa miti isin 30 wayi nyaattee jirti wayi. Absee yaa moota itti nurraa heerumtee alallee taajira na goote homaa rakkoo qabu. Taasifammaatee nyaataa. Naaroobii keessa makiinaa maaltu na bite bizinesa eenyuun naa banee. Walaa isin hangammaa qalbii jirtan. Kanaaf Garuu garuu wayii sii mana akkas meeqaa mana argaa hojii meeqaa illee kan osoo jalaa hatte. Eessa malee eessa? Birraa deemaa dhaabatu qabdu Kan fixatee. siree gamala bee sponsor itti himeera. Ano ansallaati mana baasta garuu hin raabbatee. Akka jibeen sponsor. Naannoo miti jirtanii sagalee sistarii isin dhageessu. Narraa dhugaa lafa. Sagalee jalaa dhageeffadhu. Maali yoo ustee bar maali wanni siif siin jenne siif hin taane deebisaa ka'e jirra bar. Ati garuu waan takka kaniin si gorsu hin gowwoomin, namaa hin gowwoomin, narra guddoo dheettee hin gowwoomin. Intalti waan hunda ni qabdi laala. Mana meeqa qabdi, makiinaa meeqa qabdi achitti. Waan naan jiruu bareedduu jiraachuudha. Umrii waan takka siif hin godhu. Amata meeqa guutuu keenyaa kas ta'ummaa siif godha. Jiruu ta'e jijjiiruu yaadi. Hin gowwoomin, namaa hin gowwoomin. Kanarra xiqqootti ilaalladhaa maarree akkan itti namaa wayyaadin. Hangama kiyyaan kan si gorsu yoo fuute irra wayyaadha. Umrii isii namaa hollaalin. Dhageessaa? Waan akkana akkanaan dhageellaa Nama jaallattu jaara hin jiru akka qabu. ati feetu miti jiru Akkam akkanaan. beekti waan akkanaa? Ilmoo teetii miti ilma ilmoon ta'e osoo rakkatiin guddatti Torbaan lakka darbe si beeknis wajjin irra mucaa isaan jira. fuudhi ilaala. Akka afurmaatu itti ilaalu hin gaasitti. Sammuu teetitti hin taphatin. Akkana naan jaame. Warra guddoo maarree namni maal naan jaa numaa wayyaatin. Aruuzaa ulaa akkam akkam kana si Abbaan kana guutuu ammataa dhukkubsu jirti bara. Umrii ta'e Har tokkoon lubbuun haa jiinaa jirti har tokkoon haa hin jiinaa. Deebisaa ka'e amma nu nu Akkamitti an haya isaan absitti qabu jiru hin geeti biyyaa dhiistee. Maallaqa illee ani hin jaalladhanii beektanii miti. Hanga feete ah maallaqa ni jalanna beetani. Sammuu wanti naan xiqqoo yaadi beekoo nama sirra guddaa fuutee maalti goota maallaqni jaalala sii ta'a bultii sii ta'a jiruu sii ta'a. Hai. Ati immoo xiqqaa kanaan maallaqa illee fiduu dandeetta maallaqa sii fiddisan xiqqoo qaafatu silaatiin. Hai. Intala sun a'uuzu billaan sheexaan rajii. Shugar maal maal dhagee malee kan argeen bee wanni irraan dhalaa gurguddoo. Hai xiqqoo qaafatu silaatiin. Amma nu murtii biraa dhabe bara haa jechuun malee waan takka dhabe halkan guyyaa dabalanii wanta naa jechuu jira. Hai absee sammuun dandeessii yaadi mee akkas mee ilaalime. In qaammattu xiqqoo nama sirra guddaa taniin fuudhanaa jirtu Aa ammas. maaliin godhame haa bara malaan dhabe bara maaliin. Maal taatamu qoy faamiliin tantee tuni ala jira mee si baafachuu hin danda'an isaan maali rakkinni? Hi danda'an. Kanaafuu Garuu tiyyaan tujjaara biyyarraa wanta hedduu qabdi. hayyaa rabbii kiyya tujjaara miti waan fedhe umrii bitachuu of gaddeebisuu ni dandeessisi umrii sii dhaabuu ni dandeessi bakki jirurraa. Maallaqa Tujjaarummaan isin horii bituu hin dandeessu. Hai. Tujjaarummaan maal sii goote dalaydee fiddaati? Nuti hundi bar tujjaarummaa hin qabnu garuu dalaydee fidnaatti ofitti himuu jiran. Qaanfattu xiqqoo maallaqa sii fidhi isaanitti illee ni fiddaa bar. Qaalii faamilii akka ittiin jedhamu. Qaalii faamilii. Hai, an duraan takka birraa maal ittiin beekan ni beektaa? Intala dhalaa warra duraa ni beekaa? Dhiiran feet faa kennanii dirqee itti heerumsiisan. Yoo Amma maallaqa qabaate. dhiiraaf dhufe. Amma dhiiraaf dhufe faashina malee. Amma Ati dhiiraa dhalaa guddoo sirra jirtu fuudhuu miti ani osoo maallaqa miti waan fedhe inni qabaate ani nama narra guddaatti ni heerumu kam goota reefu. Hai. Furmaanni Garuu maal amma ta'e? yaada tokko naa dhufe maal? Yaadni maal si maal? Laal. Sammuun itti yaaduu iyyuu hin dandeettu awwalaa. Afur rabbiin naa fayyadame miti. Isiillee fuudhee tanii fudhate yoo ni fudhate. Hayyaa rabbii kiyya walaa kiyyaan namaa sammuun deemu. Isillee Absee. yoo tafeetu sanni fayyadamu. Maallaqa si sammuu itti xiqqoo bareedu. Ganaa osoo hin fuudhin sana fuudhee sana fuudhee tunta maallaqa barbar si bittee si bittee bara akka maallaqa akka meeshaa bitanitti bakka kootu ka'i taa'i maal ta'e akkas dhaabbadhu ka'i haa si bittee arsiin akka meeshaa si fayyadamti si bitte moo si hin binne maallaqaan. Ganaa fuudhee namni sammuu ammayyaa ati sammuun sana waan keessa osoo jalaa bahuu hin danda'in ganaa ta fuutee lammaffaa fuudhuu yaadda. Biyya Ameerikaa deemtee tana fuutee si dhiistee biraa sammuu ijoollummaa tana ofirraa dhiisi. Muchiin gaa. Fatii bar maallaqa qaba jechuun Abboota bisikiyyaatti maallaqni maa kan daran maal jaalalli maallaqa yoo bees moo akkana maallaqa faarsuu eegalti silaa. Oyi. Maallaqa maallaqa isaan waa maallaqa. Maal beektan? Inni kee maallaqa waliin dalaguu didee. Wanni wanta akka faa faamiliitti yaadu naan jedhe. Aboo faamilii akkana namatti haaftu ani garuu narra laali. Abse faamilii waan fedhallee siif galee miti illee faamilii numaan qaba. An takkaa garuu waan akkanaa dhagahee hin beeku. Faranjii qofatu maallaqaaf akkas ni gootiin sa'ee yookaan feemas ta'uufaa. Kiyyaa xiqqaa sana argite ka feemas ta'uufi kiyyaa guddaa. Feemasuma jecha intala guddoo. Maallaqa qaba ammas duniyaa beekiyaa. Sammalee waan An amma murtii amma narraa eegu jirti ni keessa beektaa? jirtu inni akkana. Amma narraa eegu jirti. Torbaan kana guutuu na eegu turani amma. Obboleessi kiyyaa wayin sii malaale. Ati nini lubbuun sakkitti obboleessi warra haadha abbaan obboleetti irraa hin dandeessiin. Lubbuun sakkitti jiraachuu hin dadhabdaa abse. Galmoofti inni ni deemta ammoo as keessa maal jirta sun taa'u jiraami. Maal rakkachuu jirta? Jiraattee waati ilma xiqqaa kana dalee fiddu maallaqa sanatiin. Namni naannoo kanas ta'e miliyoona irraa meeqaa jira namni dunyaa kana dalagatu jira meeqaa jira abse birraa. Sana ammaa Itoophiyaa wali malee Itoophiyaa keessa jiraachuu hin jirtu. Maal kanas ta'e? No, Maali Ameerikaan jannata siin jedhanii boo? Qaanfattu xiqqooti Ameerikaatti waan hin taane. Ameerikaa miti barana amma yaadni kee guddaan Ameerikaa miti. Ameerikaa miti hin deemu maallaqa garuu. Maallaqni dhufa. Maallaqni maali dhiigni kan kee maallaqa malee hin dalagu hayya maallaqa ni qabda amma dalagu jira silaa dhaabbattee nyaattee dhuguu jirta. Maalli inni kun walii lama bar maalli. Walii lama hayi kami bifa kamiiti mee silaa maallaqni feetu. Jechuun isin hedduu takka hedduu wanta qabdi. Karaara Maal? kaampaanii dhaabuu qabdu kaampaanii qabdi. Faabrikaa Laal Finfinnee keessaa maallaqa foonii oomishuu qabdi. qabdi. Finfinnee keessaa foonii qabdi. Haaya meeqa qabdi? Achitti illee amma akka siistari naan alatti illee mana lama kana qabdiinsa. Alatti? Ni ulfaatanii beektaa jechuun mana bituun. Achittuu mana qabdi. Oromoo Yaa, riikaardii cabsitee biyya alatti mana qabdayye. Naa giseen kana kana yaadu lubbuun fuudhu naan jetti. Narra guddina kanaaf giseen namaan jaalladhu yaada isin fuudhin naan jetti. Torbaan kana guutuun cinqamu jira bara. An garuu waan takka hidhallaa siif immoo duraan takka sammuun dirsu waan waa yaaduu dandeessu na fakkaatti. Garuu ammallee yeroo dhabee sun taane an garuu dilanuma maallaqni cinaa qaama keetii takka bakka maallaqa irraa waan ijaaramte ibsee hojjeta. Ati biyya irraa ijaaramte garuu hin irraanfatin. A'uutu billaahi. Osoo lubbuun si keessaa baate yoo fuudhis hin jedhan iyyuu isaa baatu malee lubbuun akkamiin nama sirra guddaa haadha tante waliin. Hayi hayi. Narraan baate narraan hin baane. Waanumatu naan jiru. Eenyu mee fakkeenya takkanaalee eenyu jira mee akkana? Jechuun fakkeenya dawurraa fakkeenya maalidha? Laali hanga hanga saayibummaan nu jidduu jirtu hanga namni tokko si gorsee jira siif galee miti ree maallaqa boru dhumattu jettee hayyoo maallaqni si sun dhumatti rabbiin bal'aal fixeensa ni beekta. Fixeensa ganama. Fixeensa ganamaa san aduu maal xiqqoo dhumata maallaqa maallaqa hedduu nyaachuun isaanii siif galee hanga feetee malee biliyoonera illee haa taatu garuu immoo maallaqni ni dhumata. Gaafa maallaqni sun dhumate aboo akkam taataree yoo nyaatan. Ati amma dhugaa isin himu. Xiqqoo san fuutamee. Jechuun Ati maal murteessite jirta? ana immoo ni murteesse. Egaa dhiyoo sana hunda itti yaadu jira beektaa? Absee biraati dhageetti na durame. Kaleen itti meeshaalee. Waan xiqqoo naan tuqe malee akkanatti keessa naaf hin. Ajaa'iba. Jechuun ani amma maaliin murteessa karaa gabaabaa ni beektani. Bakka fira hayaa jeetuma wanta jee qabeenya san kan abbaa qabeenyaa tokko karaa gabaabaan ta'u akkasii nama yaada jeetiin murteessa jechuudha. Anta akkana kana garuu filima irratti filima turkiirra filima akkasii akkamii arge birraa ni beektaa garuu dubartiitu jaarsa dudulloomaa heerumee si gadhee migaa ni du'a inni jiran samboonni Qabeenya maal fudhatanii Jechuun dullatti akkasiitii miti bara dullatti akkasiitii miti bara umurii waan xiqqoo irra guddoodha malee yoo akkam fagaate toraama 10 kan mana irra guddoodha. Amata 10 amata 10 xiqqoodha. Dubartiin takka amata 10 miti anaa tana dhiirri amata 10 nama caalu na aarsanii beektaa. Absee qoy mee si gaafadha ati nama feene tokko ri'aayi dubartii sirba akka qaamni kan akkamitti garuu ati. Ani yoo inni siin feenes maallaqa inni fedhaa miti kanaa bara. Absee ilaali ati ijoollummaa hin qabdu si galee miti ree anaa sirraa hangafame. Wanta akkasiif immoo akkasii ta'u siif beeka. Garuu mootu wanta akkasii immoo walii haasaa akkana kana yoo goote waan kana goote yoo hin godhin isin goone garuu waan akkana kan naaf illee hin Sanirraan sammuuti cinaan takka qalbiin takka murteessina qalbiin takka murteessina qalbiin xiqqoo man gaafattu saatiin. Onnee yaadu murteessin qalbiin tiyaa murteessitee jirti. Onneen onneen illee maallaqa dura qabiree ni murteessiti. Aboo amma tanaan dhukkubsina. Birraan illee amma. Akkam dareen isaa yaada naa qaba caalaa. Annan galchu mataan dhukkubu jira. Ani danda'u waan akkana bakka hundi bakka deemu natti dhiyaa kana cinqaa maal isa haa. Innaa akkasii dhiifama naa godhaa barsa akkasii garuu ani murteessee hin godha amma. Sanuu waan inni YouTube dalaguu natti hin fakkaatu. Akka haala kana jechuudha. Akkamitti dalagaa dhugaa miliyoona argate YouTube kana maal maal irratti No, YouTube isiin waan naa hayyamtu natti hin fakkaatu. YouTube dalagu. Silaasii bitte akkamitti? Anama bakka ani waan inni jalaan achiin kaa achiin kaa siin fedhe eega bakkaan kaa malee ati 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 jechuun meeshaa si bitan sawa siin galee ati walii kana namaati malee keenyaa miti. Akkamitti ta'e? Harrabsu jirtaa bituu Isheen midhaan arrabse osoo hin dandeessu dheeffanis dhaga wallahi sammuu kan kee gowwaa kan jiraatu si baay'ee. Garuu amma maal ni beektaa? Biraan irra namoonni dalagu. Anaasatti akka illee fedhu amma. Yoo wal hubachiisnee Wallaahi na wal dhibee jira. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ay, faamii faa quba qabani. Quban qabanii. Ummaan ta'e quba qabdi. Ee ummaa afaan garaa dirqama isaanumaan. Isaanumaan warri yeroo kana jira. Ummaan ta'e quba qabdi. Haati si dhaltu. Bara kuunfaatti si fakkaatu jira malee waan hamma. Hayyee bakka na fakkaatan maybe waan haaraa ta'e na fakkaatee baas bakka absee waan fedhe godhadhu asirraa hin deemaati. Jechuun amma maaliif tokko kan dalaina? Hin dalagu boon mataan dhukkubu jiraatu jaalladha. Fatih. Fati! Fati!